Eka keesin ke keesi kam amajji meeshoota naafiti me ban me bani jedhe ban me kan lakkisisa ban me ban irratai malante me coggarran mamma kana gaa koy me coggarran malante ko coggarran mamma kana gaa Seenu fi. wallo kulaalitiin qabaannu kun gurgurachuun oolu sai me ban koy bani Maaloo waan kana hin dandeessu. me ban malante marrimaan kana ijoollee keenya itti argadde sila utaalchootti hin taphatu maali marrimaan amma kana dheera gooftaa macca me ban irrata somban qabdu somba malee argan taate maali meeshaa san miti isteennaan jiru akkam gooti. sanuma miti kan duratti itti kenne san sanuma fiti eeshi fidi dafi fidi dafi natti kenni Watte ka nan dhabe madoosha. kanuma wayyaatiin Baka, opsi, aizo. Sa toko di, toko. Koy. Darau. Koy. Sadi di, koran sadi mati. Kabat. Koy me. Me bal-balin jadi nas mana sih jam marau deh. Darau. Ish. Koy. Sagan. Watte maaloo hingaa. Eh? Hingaa lakki. Irraa- Kanaaf riifaruu barreessina. Diddi saban raya sabe. Malu. Habau gecha. Bilis. Bilis. Abu di. Aizo. Ati koftan jadi wantu guddaan ni. Me kalakkisi me. Keesi kana qabu keenyatti baay'ee gammanna. Nuti hawaasa keenya akkatti tajaajila. Hawaasa keenya cinaa qabachuudhaan osoo godhuu akkas. Please me bofa natti maramee natti boqsawannoo tana. Jireenya keenya yaaddan. Adeemnu kaa. Muraasni birrii haa kaffalu. Birrii kaffalee torban kottu. Kanaaf emme hin xumura jechatti. Isa. Hin danda'u. Wannoo kana waan tokko hafe natti fakkaata. Maaloo watte. Tokko namne. Dhume. Dhugaa rabbii dhumeera. Akkamu Kottu. garuu keechaa foon qolcha. Watte dhumeera siin jedhama. Boccoko. Mokoronii ati si xuuxuu yan akkam si godhu si bukeechuu furnu dhuqeetii biyya. Ani gaafuman si argu doktorummaa kun irraanfadha speeshaalist ta'uun kun irraanfadha. Rafuu asirra naannoo kana riimni nama qaba iddoo kana nan ciisame wayyaa akkamate fayyaadha maal hin badde. Maali gurri gisumaan dhaladhurii akkasii baadaa guddaa miti. Hamuma eeleen kuroogaa guddaan jedhamu agas mara. Muratu keechaa fudhatte koy mee. Wannoodha engaddan muradhe malee badaa'iyyuu barbaadeetii miti. Keeti kuni be. Kanaa miti kuni keeti. Kanaa miti keeti inni. Hundumtuu keeti. Bakkuma innan sun laphuma koo sun tuudhi siibanuu asirraa. Siini fi kun. Tasan furrii sirratti fuudha. Dhiisnan tuqin iddoo san badaa. Jirta ati. Nagaa kee boccoo karameellaa kana mee waltuun naana. Tinta si rukkubsa kuni. Mee karameellaa kana tuquu dhiisnee tooyi oduu waltuunne. Boccoo dhiisi akkasin godhe maal godhaa akka. Maaloo nan gubadhe baasuu kafana kana. Boccoo nan dababbasinne na tuttutte ka hafuura keessa wal galchine sirraa bareedee nammoo. Ka amajji
Maal abbee maal sa'aatii kana kan dhufamu? Kanarra naa jirta gaatamas. Ani hawaasa koo tajaajiluu hin danda'u. Namni achi qoricha dhugee du'uuf taati. Dubbachumaaf illee. Haduu cheekaappiin godhaa jira bakka kanatti. Wanti maal jedha seete kitaaba irratti. Omaan jedhunis. Lubbuu namaatu jaalamoo fedhii foonii wayyaa. Fedhuma foonii wayyaa. Tole amma akkamitti lubbuu namicha kana oolchuu? Nan dhufa. Tole. Bebe wannoo martee keechatti qabelee eegi. Tole. Deem. Bochoo balbala naannoo kana. Maal si hafe? Hodhu kun hodhu ji'uma lama duwwaan kaawwadhe ji'a sadaffaa seeraan fayyadame akkanatti hin deebine gara maaramii akkanatti hin deebine bochoo nan gubadhe egaa nan deemane safan tajaajila yeroo baay'ee namaaf rakkadha deemuudhaaf immoo haalatu uummaate maali dhagaa kennee motorri koo hin ho'e motorri koo motorri koo mee bishaanuma qabbanaa wayitiin mee firiijii keessa bishaan ba'e qabbana jechuun mee itti naqi bishaan wayitiin gar malee qoramaan jira deemuuri wayyaa wannan ati xiqqootutti olitoo deemu yoo barbaada sirra raafi gangalaatti kanatti huli wajjin isin gangalanna kutaa laaboraatooriitti raafi haa ta'u barbaada gangalachuu hin dandeessu. Omaan akkuma mana keetti